Martin Kass. Nama. I'm gonna let this go. Mantana, baka garte baka koloni ngirtu o dema jira sani ko ngad umati no jintura da of same one development ya jira wore ninju amma ganati garu garu o akagarte ni arsenachu ife masri garte gafatu sugremi tole ife ngadu gacho kata jirjir kana sabshi tanapo da mon kaisan jiro one tan kaisa galtechu ayi ji yonyo tifam Dawatoota keenya kabajamo amma gara kulaniitti deemaa jirra. Kalee akka malee aartee jirti dhugaa dubbachuuf edo guutuu itti bilbilaan kaaftu. Amma bee deemee araarsina naaf yaasuuni. Akka gartee dhiifama gootee araaramuu qabdiin qaba. Namooliin tura. Araaramummaanii araaramti garuu atummaanii keeggadhu. Tara taantu. Boda gartee amma siin bara amma tuwarte bara. Situ gartee maalo gartee. Akkasi uummata keenya nuyi hanga dhumatti nuyi turaadha. Koloonii tuquun gaarii miti. Obsaan tokko shottira jirjire beeta. Saniifuu hanga dhumatti nuyi tura. Kunu ammaan tana mana bira geenyee jirra. Dabaliifne. Kastu be? Kastu. Ok. Andagolo fure? Dagolo fi. Andagolo fi? Ashe. Andagolo fi? Nokwabimi fiti. Niyama karun kastu. Kastu. Niyama kastu. Ma kan idee bina gaafa waan ta'e. Ma idee bina kaasite. Kuloni kaasite. Aloo? Kuloni akkam dhagaame? Maali bilbila kaasuu iddoo bara? Bilbila kaasuu maa iddoo? Aye ma khoto ma wol ranjira ta fika be fodo te gabe me. Kula sa mila? Mana ranjira mana ma bakuma sibul chaga bakuma kasma mana si. Masi kone. Ma yo ti no demo. Ala da wa hada da fika on no rubbishin ka watis we. No rubbishin ti gabe ka. Aye sing ge se khara no na se ge sami ko ga bekha Abo ta fikat de se hausan opsana amal masati war opsana amal masati se opsara la dir la lineti amma kana sinju opsara la lineti inna amal masati amma ta fikat bay sa hala san dem te jirti beta ये वीडियो लेने मर रहा लगन गए थे लगन गए नहीं नहीं अरे लगन नहीं जानना खत हम लगन जानना थी जब ये फोटो खत जब का पे ये तमाम आइए नहीं दुकान ये लदा फदा फदा हम जाके दी चल है ये انا अब जेचिन दफ्तु इस Makaki yenen kasni. Yalla day def ye. Opsa, Khalesa,
waan itti balleessitan beekamire amma dhiifama sirrii gaafadhu kulanii miskiina koo inni naa jira aarsi. Kulanii miskiina harkattanii waa isin. Wanni an jamu mee bilbila dubbisuu fi naaf isa walloltisu maaltu walitti. Ani immoo akka. Naaf bichuuf naa aarsite kale. Naa aarsite maaltu si aarsite. Akka malee naa aarsite sila sintu maa ture. Maali fayyadamu tilee shi woyi. Shi tumnaan gaawa si woyin si dhiisaa wansi. Maal jaasa tumu maaltu fide mee tumu maaltu. Kun sitti kosa ati qarayyoo ijaati qarayyoo ija guraatti tumtumu ijaati. Akkana kun ola. Akkasi. Laala akka an dhiifamu godhuu fi baramu. Akka tira deemu. Dhiifamu. Ingodhu. Dhiifamu godhi fakka. Dhiifamu godhi biyya suuraa dhiisi gaa ati bakka bujaa akkana godhi jiru dhiifamu godhi fuulani miskiina miskiina. Miskiina dhibisa maaliif bilbila dubbisiinaa jettee fi amma sa'aatii 24 naa ta'u amma kana. Kana. Waan naan gootu laata. Tasanii dhiifamu. Ayi. Sagalee yoo itti deemu dhigaa deeku. Itti deemu gara dhiifama. Itti deemu itti deebiin hin beeku. Itti deebuuf yaada qabdaa. La. Itti deebuuf gona yaada qaba gana maaliif. Kana dhiifamu. Ingoodhu. Maa bilbila kaasa dhaa deebuu tasa bilbila. Maaliif hin kaasa. Ammallee dhiis gaafa. Ayyee dhiifamu dhiifamu. Sitti nkosi. Hoota haa. Hayi. Amma dhiifama gootanii walii gootanii gootanii foo? Ati dhiifama goota foo? Dhiifama maaliif goota? Antaraa booda nan kumatin. Antaraa booda nan kumatin. Maaliif? Dhiifama goota. Ingooneef. Kanuma uummanni ragaara kaameraa ragaara miidha dhiifama goota jirti. Anuma tana booda yaasu siitu kun akkana godhe siitu maaloo na godhe. Furraan dhoorru kagaa. Akkana kunu. Yaasu maaloo na godhe jettee ta'e dhiguu ta'an natti iyyaa bulchaa. Ka inni muu eegaa itti ni baateekaa. Kulanii galatoo mudhiifama naa jedhu keessi walitti araaramuu keenya kana sababeeffannee affeerraa bareedduu takka siif yaasu booda. Annan kun isuma godhi boo ammaan na gootami. Laala walumaan yaasu. Sana soon teeyyessu ammaati dhiifama godhiin hin naannoo jettee. Niin godha. An keessa hin jiru. An keessa hin jiru. Tana booda gartee siitu gartee obsaadhaan maal na godhe milii na godhe. Bakka gala ifuma foolarra. Gara tana booda ifuma foolarra maa. Ifuma foo wal dhukka dhukkasa. Yoo si yaasun kan yoo yaasun na yaa min ni na kabajuu keessa galatoomi gootamimi tole na kabajuu keessa galatoomi. Dhiifama ilmi namaa namatti aare namni dhiifama namaan goone jiru garuu gizee sanitti miira keessa jirtutti ni aarta yeroo sanitti jechuudha. Aareetiin ture kalee gizee wajjin jiru sun maaliif bilbila dhiisi maal jechuu kana maaliif jeetiin aaree jiru takka. Obsa garuu ati ani garuu akkana mul'atetti mala beektaa kalee gartee yeroo inni gartee keessatti maaliif dubbistaa lalalalalala juusan gartee miti suma jaallata. Jaalamateetu keessa bu'ee akkas sirriifa akkas jamalee silaa osoo. Lelelelele maal jechuudha. Ati garuu laala gartee bishaan gartee akkana keessa xab jirti saniifi. Saniifi irra laalin garuu ati maali garuu waan sirrii tokkoon. Teessi yeroo ta'e dhaabbatee tuma. Bilbila xiqqeessi. Dhageeffadhu amma dhiifama waliin jennee naaf dhiiftee bira kun nama san dhiifama. Hadiraan maali hadiraa. Garuu bilbila sa'aatii 24 hin haasawu kan dhiisi. Dhiisi hayyoo namni fardii na dawwalee oolu. Sa'aatii 24 teenyee nuti yaa'u. Ani sitti bilbilani. Ni bilbilan garuu ta'ee adda bara. Yaadda. Amma aaree tolloolla. Kottu tante kan beektaa teelee Itoophiyaa teelee. Itoophiyaa teelee. Lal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 
kono amantana alhamdulillah walitte arsana jira qofsa me amantana mallo fertame mal si fertame amma kulle khot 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 lagana mal yalla lagana mal yalla uoma ti uoma filata ma filata pizza fetamo pizza khalenya ne pizza pizza nyanne aye male brusti malfer brusti ato
Bersiano? Huh? Bersiano? Baca, berapa? Cikmo, esa? Esa? Nah, di kumawan ni tinggal cuma yau beristi nyata. KKF si. Cina? Hmm. Beristi tanah lah cuma. Aye, bersi. Ya taksi apa baga? Taksi yang mana? Aye. Kalas sangkar umat cina jin terada. Kula ni? Aramte mi? Aramte? Kalas. Aho, apa? Ya lagal tu umat cina. Dawa tuota Kenya kabajamo amma baka dawa hita katin oo fajra afera la karaa biyachu. Haa kasi gaar doftoora kabajamo tuota Kenya video Kenya kuma tifmejra ay wadu kara diyaamajra baka bishanna naata timo baka laakan yaanu ti laakan yaanne ka kalbi ta kandir Kenya siri tiyasu ina garu anna wa walitti arif la kila laakan afe la kila bishanna geesi danna ifumaf yaani kataaysi buuna jani. Ya cudar, akas mana min dongore? Serum, akas mana? Ega, malah takimu isinarsi takimu narsi tani, akuan wan berutin fakkan nega. Lala sen serum. Akasi akasi karena rumah jarate isnafirun kaba yasunis ga jarsete jarse cukup manggudo. Manggudo ya nujud. Teh oleh tuan luar arsef, anak tu afirra takkan isini goraje. Fude di mana jira? Isinafirun kature hai. Ah, atas waluman itu amal. Ya, waluman itu. Khasir. Waluman jera, waluman akasi afiramna. Isinis dawat tota kenyi waluman akafiramna abdi gamna. Waluman nufana thura warri video kenyi isinis tole warren nufar sajer ta warren nudi kasi pacair tenggalat homa jajabat dan nufana jera pada isinis jama. Opsan kulo numa fermele wana ferre. Maje tuno wale njapan. Wale njapan. Dawo tu tapi urdu so tapi nyaku mau kagak ini Arab burger nasi gema. Asal fana pasta nasi nasi gemat dan abdi gemna. Dalam tu mecani sama mis dalam mami. La akhirnya la kena nopo deh nasi mati. Tapi pun narap tu kuno kerana. Kuda kia fermele mana kena. Araramu la araramu ya semua kan kata aku ya semua je. Kalau kalau tu si jani. Aye kalau tu. Mari biar kenyat sih. Jarsi kerja kisah. Orang itu nama ararse. Hanya mungkin nama ni kalau ni biar kisah ni dua air rafu datang. Dua air rafu datang ni. Dua air rafu datang ni. Ya suri juga. Seniman kan. Jarsi sen kalau mana seniman kan tu. Kan abi Yasu, hati tapi halak ya Allah. Syukurlah ya, syukurlah Allah taala. Syukur, syukur. Ama boleh ni halak tak? Kain halak ni Rabbi tak cukup. Anin halak itu cuma dengar. Siapa? Akasam. Nimbalesen. Anin halak itu nama ni tu nama ni sangat kejuba. Kejuba. Ada kerja. Ada kerja. Kira finanu? Kain kejuba ni, kain halak ni ni. Ho Allah, Rabbi tak cukup. Kain doang kerja, kain halak. Nih halak tak, nih doang kura. Garu, biarkan doang. Angkan dengan tu TV ni kan? Insyaallah tu. Kalau kayak dia, amala kayak survei fadu. Apa sih bila langsung survei fadu? Ani sih bila survei sa, kanu mak. Ya sih. Apa sih? Fana pura. Wajinanya nu. Isina ferret jelas. Hanya nu. Fadu. Memang tu di jarak apa nak fana? Tak kita ni sana macam apa? Mana opsan? Lama kau faham ferret jeina. Hakana afuri ni sini sini busan jeina. Ni ni di jarak. Hanya nu. Bismillah. يا الله يا الله يا الله يا تفضل يا الله بسم الله أبو ياسو أكمي برجر اللي فرّق الكتاني ما لي ما خي سام فيتنا سنة ده ما خي سام فيتنا نيجا كوفا كوباتي نياتو نيتو بار Yesu, kau fde? Alhamdulillah, apa yang Allah? Alhamdulillah. Kalau tu mana yang nak jera? Silam bagai ulat aram tani. Amat terlalu bolol lah, bolol lah sih. Ulat siapa rasa?
burger nyaachu ya sabam prota na batkaasi ya sa la guyar ummo tamerfu tamerfu burger mi burger burger mari bonnalu akasi ayya opsan iruma sura khaykam ya deni salhamdulillah alhamdulillah katana galat rabbi bagalta aramtani garu bagatuna sultaltami sirrit baka jaybat gatini saatis ga sami dake gatini sema gatini si gatini si yo gatini altani marata si ay garu tukisho tukisho embargena wal kisho amma sarat arat arat khobal gijir khobal gijir khobal gijir Amis dit. Tadi saya kan. Amis dit. Tadi kan dit. Amis. Ordo toda, bisedis. Sabat, ordo toda enyu bewat. Shayin kun hundi enyu bewat, ordo toda kan yabi. Umman kun wa afan kun ga kan muda watan. Shay akwa jahto. Khaisat tu, ordo toda YouTube channel of sat kuno. Gumat osoni sinar keni, guyer raini sara fera male. Namni karte nagudis. Isini dit. Isan qofa tu isini gamo gisani musu walmani ana ana tesa qofa sila shay qofa miti guyerra pizza burger brust wara dadda tin isna fere guyerra sila kitfo tips bayayna komi sin barba da mo mata gora rambusi isini ga fere garo yo wala garra fil fil nerfta na bil bila obsa ani hordofto ta youtube channel ke ti obsa tkno tin anjanna katta afera kesan انا را ندفت من جد اتفضل انا سيغا بصا حبيت ما دخلنا عشان ما تكون جرا باش انا نفهم انك ما تكون جرا شاين تدي شاي كي تكوني انت تبغونا رايا كده حتى سيكامي برا اتفوفو فيديو اتفوفو يا سو يا ده لا ده فينيش اي فرش اما كسي اسيبانه فنفلين هلكن مالك فكاتك سمعت قرسي لنا فيديو ده عملت فورتين كيس انا ما تنموري ما بردني شلنا باكتا والكيس اردني قويا دردرا دبري جلالا ولي سربو قويا قران همادي جتا سوتا انقوسي بيكا نابنا بري فتا قويا قويا سوتو ماني هالكنا تري فتا اكو ما قرتني كي اردف سوتا في خبجم توفرتا غيني واني نياني ردوني اكو ما قرتني كي اكو وريت في فنيني wakarma alaqan gillesa bareeda kanan waadta wacha de mujirra finneen heddu bareeti heddu nama tolti laalaada hala kanan tolti ni silinja akasi video kanya harra qabanneen fine kana fakkata video akkan nama todu akkan bom video su mashaallah mashaallah kuno manni seenne gabbane simana kana fakkata kuma gartaiti akasi nufana tura silinja nubay gar shagar kana fakkati biye kenya ga biye dubai chal inshallah kana boda shagar dubai chal inshallah look guys look this is not dubai this shagar ha akulani arif rami arif wallahi bombida bombido shagar tenya barnu tuma kawcho wallahi